Keessa Khadiir. Khadiir yaay. Yaa faaya Khadiir shabakaadhaan qabee harkaa ol qabaa hin rakkisin hidhiisee miskiina wallaahi. Tabiraa jib. Aa nin beekaami amma tabiraa bira jira barsaniifi. Ee miskiina. Haya. Haa amma eda galgala jechuudha. Ulaagaan mana kanaa akka itti akka itti walii gallee. Na rifachiifta barattii tunu bal'aa. Garaa na nyaattaa baraanii. An jireenya kiyyaaf hirrifadhu bar. Jireenyuma keetiif hirrifachu. Oyyee nin dhagaa nin dhagaa nin dhagaa oofiyaa. Khadiir maaliif jireenya kiyyaaf rifadda Khadiir keenya? Yoo yoo nan fuune yoo jaalalatee natti ni manne jireenya kiyyaaf maa rifattaati? Khadiir aramaa gabbee idaataatti muraddu waayifaa san dhaamsiti. Faamisha. Wow wow wow. Faamishaan akka naan jiru dhageessanii ani takkaa heerumtee ni beektaayi. Mee naaf himi. Ani heerumeetiin beekaa, dhaleetiin beekaa. Saniifuu limdii karaa lameenuu ni qaba. Ta dhaluutis, ta heerumuutis, ta taaptaabiitis hunda ni qaba jechuun muuxannoo guddoo qaba. Hello faayee jiru. Faayee jiru jaamtee bar maqaan illee oofime. Ala nafaarsu jira bariyaa booda geessanii isin. Munaa muutirraa maal kaasta garaatti dadhabee munaa. Ati tunii jechuu hedduu takka jabduudha. Hedduu takka dhalaa cimtuu takkaati. Akkamittiin sirrifanne nama obsa qabu nama kaayoo qabu takka taatee jirtu akkamittiin sirrifanne jedhan. Hirrifachuun qabu. Anin tun waraana waraana Khadir Haramaayaati beektee eeyduusaati. Ija takkaan ni rafa ija takkaan isaan eega. Laazima wallaahi Khadiir Haramayaa wallaahi naarifachuu qabda Khadiir Haramayaa dhugaa keeti agartee jirta. Saniif Na beektaa jechuudha. Saniifuu hedduu takka irraa galatu. Silaa garuu silaa na fuute natti tola turte maaliif nan fuudhin maana dhiista lafatti. Ati baay'ee yoo Khadir Haramaayaa heerumte jannata seentu barni beekta akkasitti. Juune jaarraa 21ffaa keessa irraa Munaa na beektuti. bantu, munaa. Dhiira haga yoom dhiirti qofti jaalala ibsatti maali nuti yoo dhiira nuti yoo jaalala ibsanne ni duuna siin jedhani juune moo jiine dhiiga nutis ka jaalanne abalu sin jaaladha jechuun mirga guutuudha qabna dhageessee Mirga guutuu qabne. hin dogoggorin biroo xiyyaa hay dhalaan jaalala ibsatuu deegaltee ijaabar. Akka gaaritti akka gaaritti akka gaaritti amma Khadiir Haramayaa bakka ati yaamtee boodatti deebina mutu godhadhu Khadiir Haramayaa amma maal seetanii kaleessa jechuudha asitti komii guddootu ka'ee oromtichillee ni jira oromticha mutu irraa if kaas muna mutu godhadhu qala qala wayii dalagu jirta mutu godhadhu oromticha mutu irraa if kaase. Maaliif Khadiir Haramayaa kiyya mutu godhadhu achi mutu godhifirraa amma kumiin kaate maali dhiirtiin asirra baateeti amata 30 22 25 kaameraa osoo hin bananne ka sagaleen isaa nama guddaa fakkaattu kana qooqaninuu ni beekama nama guddaa ka fakkaatu inni immoo 22 23 24 Faayidaa booda bara Itoophiyaa keessa namni Shamarreellee waraana gama kiyyatti. Calleef callumaa hafe malee daa'imman keessa. Yaa booni isaa sa'a takka deemtee Khadiir sa'a miskiina wallaahi meeqa neetworkiin dubbataa Itoophiyaa. miskiintichi. Miskiina wallaahi neetworkiin Itoophiyaa. Sa'a takka taa'ee dubbata la. Garaa na nyaattaa Khadiir Haramayaa dhugaa rabbii. Dhaga'u bar waa Wayye jine. keessaa hin darbu. Innaa amma irratti waliigalleeti koreen koreen mana kanaatii fi warri mana kanaan deemuu fi warri nu jala jiru hundinuu jechuudha dhiiraaf dhalaan irratti waliigallee ilaa hanga ganama sa'aa 3 waan kanarraa haasawaa turre eega kaampaaniin dhaabbate kaampaaniin keenya sa'aa 5tti eegalama leeyli sa'aa 10tti dhaabbatamaa jechuudha. San boodarraa mariitu jira. Marii akkamitti waan kana oofuu qabnaa, karaa kamii wanni kun itti fufuu qabaa, waan akkasitti wal mari'achaa bullee warri marii maal jennee kaameraan nu banamuu qaba. Dhalaanis gurguddoon dhuftee asirra teesseeti umrii xixiqqoo nutti himatti, osoo nuti sagaleedhaan isaan beeynuuti waan hin taane nutti himatanii. Dhalaalleen dhiirti asirra teesseeti umrii xixiqqoo nutti himatti. Saniifuu shari'aan zaahirii eega dhugatti manni kuni, kaampaaniin kun kaampaanii seera qabeetii ta'ee dhugumatti dhimma keenya kan furu taate, kaameraa bannee wallaaluu qabna. Namni himatu san kaameraa nu banuu qaba. Bilisaan teenyee dhiirtinis dhalaanis kaameraa banuu qabdi jaanii akkasitti edda galgala yaada kanaan adda baane. Kaameraan banamuu qaba. Wal sobuu hin qabnu, dhugaadhaan wal arguu qabna. Guddaanis guddaa ta'uu dhugaadhaan beekamuu qaba jaanii sanirra walii gallee, warri ammaan tana as jala jirtanii seennee fadhii teenya himannaa warri jettan guututti kaameraa yoon banannee narra ilaalinaa. Isiniin jaaladhaa, isiniin kabaja. Heera manaa yoon guunne inzilin sin godhaa jechuudha, isiniin gaddarbaa jechuudha. Kun heera manaa maaliif fadhii teessan malee fadhiitii yaa miti. Isaani dhiiraa jee, dhalaa jee, dhalaanis firraa ilaaluu qabnaa. Kijibaan booda kamaluun isaa achi jirtu rifeensaan kabajaa waan hin arkeen jiraanneef booda asirra wal taane jennee keessaa wal dubbisaa walitti dhufa jettanii isin gisee gorsanuu kanitan gaafa keessaa walitti dhufne ka rifeensa hin qabne ta'a. Wii nama guddaa natti haasaniif ofirraa ilaaluu qabaa teetu taate. Dhiirtilleen akkasumatti dhalaa ofirraa ilaaluu qabnaa teetu taate. Kun shari'aadha, isaaniitiif filate, isiniif filate, filannoo kiyyaa miti. Yogguu seentan banaa kaameraa. Kaameraa yoon banne aniin tun dhahaan hin dalagu, takka bani isiniin jaan, lammaffaa ofirraa hin gasi darba, carraa nama biraatiif hin kannaa jechuudha. Waliigallee waliigalleen akkasitti. Takka takka barreessaa, namni yaadni kun ta'eef takka takka barreessaa. Akka ajaa'ibaa. Namni yaadni kun ta'eef takka takka barreessaa. Murata horamticha itti dabali yaada, eda galgala ni jirta, itti dabali yaada. Yeah, so serious serious nama keenya ka yaada qabu jira taa'ee barreessuu ni danda'a. Ka ol ba'e gisee ol baate waa gaafachuu. Yaaboo ammas deemtee Ol daa. Ammas deemtee deemtee Kadir Gutaka. Kadir Gutaka. Deemtee karaa moolootiin dhufte ammas aboo ati bara rabbii sodaatu. Kadir. Namticha kana eenyuun irraa darbe. Khadiira namayaa taa'e, ani siin ol kakaasa ammas taa'e, Khadiir siif irra wayyaa taa'e. Yeah, so wanni jenne maali, warri waa nama like because biyya keenyatti birth certificate hin qabnu, gaafa caamsaa dhalate, gaafa roobaa dhalate, gaafa shiitaa dhalate, akkasumatti wal yaamna malee guyyaa dhalanne hin beeknu. Ayija. Dhaabbadhu mee gutakka sabboona. Khadiira namayaa mute godhadhu, Khadiir mute Faayidaa. godhadhu, haasawa Faayee haasawutti jiru rakkisa akka harkarraa mute qabda, godhadhu. mureetara harkarraa qabda, mute. Faayidaa, faayidaa. Faayidaa. Oy. Allah, wai wai. Kadiir Haramayaa guutuu qaba. Dhaabbadhu mee. Saba faaya jiru akkasii namni waa gaafachuu barbaadu, namni nama dubbachuu, namni like nama fedhee ol ba'ee waa dubbachuu barbaadu, nuti namni keenya gaa akka biyya nama biyya faranjiitti guyyaa dhalattee fi baatii dhalattee waliin himnu. So gaafuma kana dhalatee, gaafa Maamad Abdii fuudha san dhalatee, gaafa Ramadaan Umar fuudha san dhalatee akkas jenna. So akka akkas hin taane viidiyoodhaan wallaalee face to face dhalaanis os baatee akka umriidhaan sirra guddanne akkati wal agartutti ol baatee fuula kee baatee dubbatti. Yoo san kaameraa hin godhu, akkuma yaada kee dabarfadhee nama kanaa wajjin suuta je'ee wal baraa waliin nu fidaa jette, ol baatee an nama kanaati, kaameraa banuun fadhu, an nama kanaati, nama kanaa wajjin waliin baradhaa, yoo waliin taane nuti keessaa fixee walirraa fixata, takka nagumaan kabajaan adda ba'aa jettan ba'a. Ammoo ol baatanii waa laallachuudha. Please, time faaya jirutu isin gubinaadha. Namni gija asirra taa'ee haasa'u maalatti damoota kafalteetii fi miti, just respect each other anyway. Wal kabajuu jaama, yaada walii walii kabajuu jaama, so sanuma jechuu barbaadna. Gizee ol baatan kaameraa banadhaa. Namni ol ba'ee kaameraa banachuu hin feene immoo jaluma taa'ee message godhii an nama kanaati jee if ibsi. Nama ulaagaan isaa sii taate san gizee agarte faaya jiru nama kanaa kanaan naa ta'e, na hojii wal baruu fedha gizee jette, faaya jiru walitti isin fiddi jechuu kan isaan waliin haasofitanii waan jiraataatu ni jiraachiftan, taduutu taatu firaa biraa deemtan. So that's very simple. Waan irratti wal akkasii Oromoo akkanatti walii Roojaa gala. maaltu si gabbuuse ati? Inni dur godhanii isaa. So Akkana amma kan warra wallaalatee warra dhugaadhaan walitti dhufee wallaalatellee akka kalee Oro coin usmee jeetti diggisiisaa keessaa illee harka qabnaa nuti diggisiisaa godhuudhaaf sodaan qabnu jee waan gaddan talaa cabsaa geessanii akka aadaa teenyaatti agartee warra talaatiin horseen hafaa sodaan qabnu ni goone jennee nama keenya ka umriidhaanis ga'ee fuudhuus fedhu wani sodaatin aadaa wal baraa walitti haasawaa wal baa yaada wal dabarfadhaa that's it. Oromoo jijjiiramuu qabdanii amata meeqa guutuu because waliin agarru namni hundinuu biyya namaa keessa jiraata social media namaan tana dirree qabsoo ta'ee jira bakki wal agaran bakki wal laallatan bakki yaada wal dabarfatan social media ammaan tana akka duritti madarasa dhufnee wal qabamnee hin jirtu so namni asirratti yaada wal dabarfatee maachii yookaan nama wal fakkaatu barbaadachuun kun rakkoodhaasii miti haraamiisii miti. Akkasii hin sodaatin haadhaa yaada keessan ol baay'ee bilisa dubbadhaadhaa viidiyoo banaadhaa. So wanni biraa hin jiru. Dubartiin teenyas akkasumatti gizee ol baatanii dhiira keenya laallatan ol baati ifaa bilisaan konfidensiidhaan akkasitti ol bahaa wal fuula keessa wal laalaa wal dubbadhaa. Tanaan jaa'irraa beetiin jira thank you so much. Yaa akkasii akkuma amma Oromtichi isiniin jee kana ammallee waan takka wanni dabalataa kan jirtu diyaaspooraan mana kana keessaa warra if qabee jira. Warra jaalalaan waliif galtee jechuudha. Yoo akkasitti waliif galanii namni lameen dhugatti walitti dhiyaatee kan wal fuudhu barbaade asirratti illee waan goonuufi jira jechuudha. Kana warra diyaaspooraatu if qabee jechuudha. Nama asirra wal tahee wal fuudhe akka gumaata nurraa qabaa jechuudha. Warra diyaaspooraa qofa osoo hin taane nuti hundarraa gumaata qabaa jechuudha. Maaliif nama san jaaruu danda'uu qabna, isa cinaa dhaabbachuu qabna, yoo waan qabaanne illee waan itti alaa fi mana isaa itti guuttatu takka godhuu qabnaaf jennee akkasii walii gallee. Haa ta'uuti yaada kanarratti namni yaada kana kaameraan banamee wallaaluu qabne jettanii lakkoofsa takka takka barreessa. Akka jirtanitti warri jalaa warri komantii takka takka barreessa. Tap tap godha tap tap godha. Sheekuu takka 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 takka. Okay. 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 Maashaallah. La kaameraan banamuu qaba dhugaadha. Shari'aan zaayirii eega dhugatti wanni kuni gaggeeffama jennee seera qabeetti ta'ee waan dhugaa takkaan kan deemu jiraanne taate wanni wal sobnuuf hin jiru. Yoo inni san siif hin taane kabiraa laallachuudhaaf carraa guddoo qabdaa jechuudha. Immoo laakiin sagalee qofaan walii galtanii naaf ta'ee akka inni himatu san yoo hin taane fuula isaa yoo nagarre amma caaltu ati amma gurbaan kun Oromtichi kun malaataa osoo qabu osoo boorcee qabu ani malaataan fedhu jetta inni immoo si argachuudhaaf malaataan qabu siin jaa gaafa immoo keessaa waliin dhuftanii wal dubbistan hunoo rifeensi hin jiru jechuudha. Rakkoodha wanni akkanaa kun. Tirraa wallaaluun bareedaa beeka. Arruma yoo wallaalan arruma ol fuudhan jechuudha baay'ee jiru. Salaam alaikum. La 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 waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Takkitti Harargee nasiiba qabeettidha akkamuun of haamishaa laal. Haamishaa xuuxxoo as jalaa takkitti Harargee naatee jechuun jira. Harargee har'a wallaalatanii har'a waliin fuudhan. Ani Kanaadaa fadha jii warra Kanaadaatiif fadha malee warra Suudi Arabiyaa keessaa fadha jeenan. La la la. Waan takkaan isin hima laala. Dhagiyaa waan takkaan isin hima. Warri diyaaspooraa feena jettanis diyaaspooraa feena jaa bilisaan himadha. Warri maallaqa qabu feena jettanis maallaqa qabu feena jaa bilisaan himadha. Wal dararuun hin jiru. Diyaaspooraa feena. Diyaasporaan mana dirree dhawaatiin nu garaayiseera haaluu jiraachuu. Dirree dhawaa galuu feetaati ayyee. Yaadasiiti isiidhaas yaadasiiti bilisa of course why not. Dhugaa feedha. Ani diyaasporaa sibira na fidu tokko bichaan alaale. Bes. Diyaaspooraan hedduu jira garuu jaarsa qabus haa ta'u takkitti. Caaltuun diyaaspoora feeti yoo. Jaarsaa? Laa ilaa. Laa jaartii qabus yoo ta'e maan qabuumi. Laa biyya sana rakkoon qabu biyya sana wal tumuun hin jirtu jedhani. Eeban. Rakkoon hin jirtu, waltumuun hin jirtu jedhe. Akkitti dhugaa keeti wallaahi biyya san namni akkana ijaan wallaalu hin jiru. Garuu akkammaas akka carraa akka nasiibaatti biyya san jaartii lama fuudhuun hin jirtu takka malee heerri biyya san hin ayyamu. Takkitti Harargee ilaalaati yoo nama dubra taate dardaruma akka keetis fuuna kadirree dhawaan mana sii bitee nagaan dubbii hojii gootee jiraatu. Yoo nama fuute taate. Faamishaan akka jeeni beekta miilaaniin biyya si galchaanumaa siif irra jira ja'a. Ullee. Fakki faamishaa. Faamishaa kiyya galatoomi. Galatoomi ciyaas boraa kana nu eermeetiin akkasitti atillee na boodaan bishaan duyda. Rakkannee maali uummata kana hojii rakkannee bar. Dhugumaan rakkannee bar. Irraa rakkannee bar. Illa Yusuf na suuqaa jetti mee of suuqaa jira.